Tole nagaa fararra waaqayyo haala jirtan hundumaa irratti isiniif haa baay'atu kabajamuuf jaallatamoo hiriyoo tokko hunduma keessaniif nagaan isiniif haa ta'u jechuun jaalladha. Tole ani obboleettiin keessan Gannatiin jedhama. Yuutuubiidhaaf haaraadha. Yuutuubii koo sabskiraayib akkanaaf gootanii isin gaafachuun barbaada. Amma waaqayyo nu gargaare sagalee waaqayyo garaa tokko tokkooti garaa walaloos ta'u waan tokko tokkooti wal biraan geenyu jedhee waan yaadeefidha. Sanaaf walaloo tokko isin dubbisee tanan sabskiraayib naaf godhaa. Booddee firree akkanitti sagalee waaqayyoo karaa waaqayyo na gargaareetiin karaa waaqayyo keessa kokkaayetiin akkan isin biraan gahuu danda'uuf na jajjabeessaa isiniin jechuun jaalladha. Waallee nama kadhadheen beeku gaa tokkitti kana sabskiraayib naaf godhaa jedhee isiniin kadhadha. Mata duree walaloo kiyyaas gaarummaa waaqayyoo ibsaa akkas jedha. Sagaleen koo isinitti dhaga'amateen nagaamuteen beeku. Hiriyoonni koo kun gamana rafaniiru. Ani qofiin kophaa taa'een jira sa'aatii kana. Sa'aatii boqonnaa kootii waan ta'eef sa'aatii boqonnaa kootiin fayyadamuu waan hin barbaadeefidha. Mata dureen walaloo kootiis gaarummaa waaqayyoo ibsa jechuudha. Isiniif hin dubbisa. Ammaaf peepparii irratti barreeffadhee dhufee booddee garuu jajjabina keessaan yookiin isin yaada isin ittiin na jajjabistan ilaalee walaloo koollee fooyyessaan deema jechuun barbaada. Hundumti keessan eebbifamaa. Tole. Eessa akkamittiin dhufte lootee gara koo? Maali gaafii tokko malee jaalalaan moote keessa koo? Maalidha wanti siif hojjedheetu qabu gaarummaan mana koo? Akkamittiin jaallatteetu dhufte haala fokkisaa amala koo? Akkamittiin jaallatteetu dhufte haala fokkisaa amala koo? Baay'oliin namootaa maqaa kaleessatiin na waamaa eddasitti na laalanii na bira taru. Yaadni kee garuu ga'aadha akka namaa natti hin taane gajjettee xunna kaaste garuu akka namaa natti hin taane gajjettee xunna kaaste garuu. Qulqullina hin qabu iddoon ani ture faalamaadha. Gaarummaan isaas xiqqoodha biyyi lafaa abaaramaadha. Qulqullina hin qabu iddoon ani ture faalamaadha. Gaarummaan isaas xiqqoodha biyyi lafaa abaaramaadha. Ani tasa yaadeen ture barcuma koo isa haaraa abdii biyya lafaa buburree ganee akkan argu jireenya sahaaraa. Abdii biyya lafaa buburree ganee akkan argu jireenya sahaaraa. Anaa obsa fixee abduu hiikan qabne waliin dudubbadhu gungumaa yakka koo hunda haqxee naaf laatte ulfina mucummaa. Anaa obsa fixee abduu hiikan qabne waliin dudubbadhu gungumaa yakka koo hundumaa haqxee naaf laatte ulfina mucummaa. Yakka koo hundumaa fixxee naaf laatte ulfina mucummaa. Akkamiin eegalee akkamiin xumuruu waa'ee gaarummaa kee mee maalum dubbadhee keessa kootii baasee siif himu galata kee? Mee maalum dubbadhee keessa kootii baasee siif himu galata kee? Naaf taatee na fiddee duraan dhadhaabbataa duuban hirkata koo haala mijeessitee si waliin akkan ta'uuf anaaf imalli koo haala mijeessitee si waliin akka ta'u anaaf imalli koo. Siinan darbee dhufee bineensa na nyaachuuf natti hamuummatee qarriffaasaa qaru. Sichis si abdadhee haalli tokkollee qabee hidhee nan dararu. Sichis si abdadhee haalli tokkollee hidhee qabee nan dararu. Gara kootti dhuftee narraa buusteertaan waanjoo kootiif ba'aa ililcheen si weeddisaa dhugaa kee awwaalee akkamiinan ta'a. Gara kootti dhuftee narraa buusteertaan waanjoo kootiif ba'aa ililcheen si waaqessaa dhugaa kee awwaalee akkamiinan ta'a. Dhugaa kee awwaalee akkamiinan ta'a. Wantan itti waamamu beekamtii tokkoon qabu karaa keenan nama ta'e siif gajjedhee gugguufees waaqessuun dadhabu. Wantan itti beekamu beekamtii tokkoon qabu karaa keenan nama ta'e siif gajjedhee gugguufees waaqessuun dadhabu. Siif gajjedhee gugguufees waaqessuun dadhabu. Anaaf ati filannoo kooti citeetan sitti hafaa si waliin jiraadheen kaayyoo kootti fufa. Si waliin jiraadheen kaayyoo kootti fufa. Anaaf ati filannoo kooti si waliin miidhaga deemsi koo si waliin deemsa eegalee sodaadheen ilaalu duuba koo si waliin deemsa eegalee sodaadheen ilaalu duuba koo murteeffadheen manaa bahee si waliin jiraadhee akkan galma gahu dhugaadha Yesuus koo eessatti argama abbaan akka kee namaaf ta'u dhugaadha Yesuus koo eessatti argama abbaan akka kee namaaf ta'u. Angaarummaa maalan qabaa kanan siif oole wanta tokko mirga keetii sarbamtee anaaf kabachiiste mirga ifama. Angaarummaa maalan qabaa kanan siif oole wanta tokko mirga keetii sarbamtee anaaf kabachiiste mirga koo mirga keetii sarbamtee anaaf kabachiiste mirga koo. Mataa keetti qoree dirra keetti immoo madooftee ulfaadhu Yesuus koo salphina uffattee anatti immoo kabaja uffiftee ulfaadhu Yesuus koo ofii keetii salphina uffattee anatti immoo kabaja uffistee.
gaaddisa kee jalatti eessanii aduun nama dhahu dhugaadha Yesuus eessa jira abbaan akka kee namaaf ta'u bobaa kee jalatti maccaniin si birattan bare wanta gaarii arge ajaa'ibatu ta'eem Yesuus lafa gogaa kootti dho'ee marge ajaa'ibatu ta'eem Yesuus lafa gogaa kootti dho'ee marge si waliin yoo jiraatan edaayyuu ni daraaruu akka muka harbuu dubbii keetti burqaa eebbati yoomuu namarra hin darbu dubbii keetti burqaa eebbati yoomuu namarra hin darbu jireenya naaf laattee na baasteerta du'a cubbuu isa bara baraa keessa kanaaf waan hunda koo dhiisin ofirraan bu'ees waaqessa jireenya naaf laattee na baasteerta du'a cubbuu isa bara baraa keessa kanaaf waan hunda koo dhiisin ofirraa bu'ees waaqessa har'atti si waliin turee booda kootti hin deebi'u harka keessanaaf jira sorri jireenya koof ta'u har'aaf